Kanneenillee eeybaa kitaabaa sheekha keenya Sheekh Ahmad Tawhiidaa irraa hafuu waan hin qabneef jecha isallee asitti fide. Sheekh Ahmad Tawhiidaa nama hedduudha biratti laafaadha. Dura waan aalamni Islaamaa mujallada hedduu katabanii afaan Arabaatti ja'aniin Sahwaa yookaahuu dammaqna Islaamaa dura jecha afaan Arabaatti Sahwaa ja'u Sheekh Ahmad Tawhiidaa irraa eegale. Sheekh Ahmad Tawhiidaa da'waadhaaf jecha, diinaaf jecha biyya tanarraa maqaa kijibaa irra kaayanii dirree Sa'uudii Arabii deeman mahmaahsaan hedduu manguddoo irraa dhagahu achitti naa yahame. Nama guddaa hoggaa abaaran biyya keenya Rabbi si haa geessuu jedhanii ni jedhan. Hoggaan magaalaa Riyaad keessa dhaqee sheekha naa barbaadaa sheekhaan salaam jeen hoggaan jeen maali jennaan takfiiraa waliin naan jedhan Sheekh Ahmad Tawhiida. Manguddoon takkaa biyya tana hin dhufin ta da'waa hin beeyne ta ulamaa'iin maqaa san irra kayse maal balleessine yoo hoggaan jeen ulamaa'iin nama jidduutti firdii haa gootu malee manguddoo diin hin beeyne bira hin dhaqinaa ja'aa ni kafarsiise jedhan. Jecha waaqeeffataa jiru sheekni waan hedduu itti fayyadameef jecha sheekha hoggaa takfiira jedhaniin maqaan san irraa haqame. Nuti fahmiin da'waadhaa, fahmiin markazaa, fahmiin ilmiidhaa, fahmiin diin sheena keenya ka duraa Sheekh Ahmad Tawhiidaati nutiif jechuudha. Firii Sheekh Ahmad Tawhiidaati nuti. Yeroo manguddoon da'waa hin yaadanne san magaalaa tana keessatti dargaggoo Ibraahim Bajjatana jira, firii sheekhaati. Dr. Abdirazaaq Sa'idoodha, firii sheekhaati. Nuti cuftinuu firii sheekhaati. Sheekharraayi diin kana fuune. Dhumarratti Sheekh Amiin Illoodha dhaamsa tokko dhaama. Dhaamsa reefuun tana namoonni markaza irra jiru, namoonni waa'ee da'waa irra jiru, mu'tamara tokko godhaa jedhee jechuudha. Akka nasiibaatti sheekni kitaaba isaa odoon ani hin deemin magaalaa Dirree Dhawaa irraa gara biraa kaartoonaan markaza fidee ture. Akkamitti kitaabni kun eebba akkanaatiitu qophii irra jira nama bira hin turre ani. Laakiin niyyaan qaba ture. Qophii akkanaa qofa odoo hin tahin qophii ulamaa'ii keessaahuu imaamman Dirree Dhawaadhaa ulamaa'ii firii akkanaa sheekni kitaaba hedduu katabe waa'ee dammaqna Islaamaa irratti waa'ee xibbii irratti amma yeroo duraati. San dura dhimma Islaamaa bira dhufeetiin mari'achuunin niyyaa qaba ture. Inshaa Allaahu ta'aalaa yeroo gabaabduu baatii soomanaa duratti yeroo torbaan lamaa ol hin fudhanne walgahii takka dhimma Islaamaatiin wajjin taanee nuti markazni Islaamaa waan feesisu sappoortii maallaqaa waan feesisu goonee mu'tamara akkasii qopheessuudhaaf inshaa Allah baatii Rajabaa tun odoo hin dhumne waa jalqaba Sha'baana bellama seenne jechuudha. Inshaa Allahu ta'aalaa qophii guyyaa 3 fi guyyaa 4f turtu Sheekh Umarii fi Sheekh Ibraahimii fi ulamaa'ii teenya Sheekh Amiinii fi Sheekh Muhammad Tawhiidaa faa wajjin mari'annee Sheekh Abdusalaam wajjin mari'annee abbaan walgahii sanii dhimma Islaamaa ta'uu qaba jechuudha. Sirriin dhimma Islaamaa jedhuu fi sirrii reefuu tana Sheekh Umar asirratti dubbatee yeroo rakkoon san dalagamu jirtu Sheekh Khiyaarii fi Sheekh Abdulaziz wajjin Makkaan ture jechuudha. Jala deemuun ture sadarka sadarkatti seenaa dheertuudha. Alhamdulillaahi warri haqaan deemu massalamee warri Islaama addaan baasu waan beef jecha magaalaa Dirra Dhawaa keessatti walgahiin ulamaa'ii Dirra Dhawaa tokkummaa wajjiin taatee tan daleeydu inshaa Allah yeroodhaaf wa'ada galla wa jazaakumullah khayr sheekha keenya Sheekh Ahmed Tawhiidaa Rabbi umrii haa dheeressu, ulamaa'ii teenya cufa Rabbi umrii haa dheeressu, nutiis warra fakkii isaan godhatee karaa Rabbii deemu Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.